Islaam dadhabe sabaru. Na dursees nama heddu yaale garuu anis waa isaanii irran caalu garuu tanaafin barbaade isaan gargaaru guddatus mukni tokko maanan jaaru fedhiin too muslimtoonni haa if baru haa beekuu rakkoo diin kun keessa jiru osoo diin keenya roorroo keessa jiru akkamiin nutti haa mi'ooytu jiruun yaa dhiiroo mee akkam tahuufii qabna fansurnaa ala alqawmi alkaafiriina fansurnaa ala alqawmi alkaafiriina ilaahii anta rabbul aalamiina yaa rabbii anta rabbul aalamiina nu yoomuu diin kee ol tahuu hawwina فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين نقولي أكدين كناف تمسنو يا موتي أركك جرتي هندنو نومجيسي أكدين كنا جمسنو نوف جبدو سيف يا مكونو بكانو غيوان نتهونو kun jennaan hundinuu barfa yakuunu addunyaa shiraan guutamte ibsinu adlii qur'aanaatiin akka bulchinu du'aa fi jiruun teenya hundumtinu seera keetiin tahuudha ka hawwinu ni gartaa nu gargaari yaa muciinu sin dibduu mee nu godhi gaatamkiina فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. دوبا إن شاء الله درسيتنا جلقمنا هيكا قرآنا سورة الحاقة أتشر جراجة جلقبرا ربي النوفي. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة، كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فألهكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. سورة الحاقة وهي المكية، سورة سورة مكات بالإجماع جدا، ولي قال علماء مفرسستوتا الرد هذا سورة سورة مكاتات. رسول علماء صلوات ربي وسلامه عليه إسا مكة الرتي أسون هجران باني إسا رتبو تججو. دوبا سورة مقاني سي حاقة مكا كنان بيكمت حق أقوتو ججو حق أقوتو ربين أحوال قيا قياما اتين كاكا الحاقة حق أقوتو كاكا ربي سبحانه وتعالى مقا قيامات. الحاقة اسم من أسماء يوم القيامة لأن فيها يتحقق الوعد والوعيد. قياسا كيستي بالم ربي سبحانه وتعالى أمتها بالم حقي تيرقم ورد قوم سلي وان قوم سنسن رقت يرقن قلت سافرة ورد كجب سيسن اللي ربي إرادة وان كجب سيسو جرتان كان guyyaa dhugaati dhufaa ka rabbiin jedhu guyyaa santu kan alhaaqa haqa gootuun kakadhe rabbiin subhaanahu wa ta'aala maqaa guyyaa qiyaamaati. Waan munaafiqaa fi kaafirri shakkii keessatti jiran kijibsiisuu keessatti jiran Guyyaa san guyyaan haqqiin ifa baatu, baallamni Rabbii ifa ba'u. Mal haaqaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maali haaqaan tun? Haqa gootuun tun maali? Akkuma dabarsine, Rabbiin wamaa adiraaka yoo jedhe deebii isaa hin himaa jenna Quraana keessatti. Ammoo wamaa yudiriika yoo jedhe hin himuu jedhe. Asitti illee mal haaqa, haaqaan maali? Akka gaafiititti istifhaam rasuulaaf, mu'minaaf, warra Qur'aana kana qara'uuf, maali haaqaan? Haqa gootuun tun maali? Wamaa adiraaka mal haaqa, maaltu si beeysise yaa nama Qur'aana kana qara'u, yaa Nabi Muhammad? Maaltu si beeysise haaqaa tan, haqa gootuu tan maaltu si beeysise? Kazzabati Samuud, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kazzabati, hin kijibsiifte jedha Rabbiin. Samuud, ummanni Samuud, nabiyyiin isaanii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi Nabiyyallaahi Saalih. Nabiyyallaahi Saalihin Rabbiin ummata kanatti erge. Isa kijibsiisan. Guyyaa kana kijibsiisan. Kazzabatiin, kijibsiifte. Samuudun, Samuud guyyaa kana kijibsiifte nabiyyii isaanii ka itti ergame waliin. Wacaadun, Caadillee hin kijibsiifte, nabiyyiin isaanii Nabiyyallaahi Huud alayhi wa alaa nabiyyana salaatu wassalaam. Wacaadun, Caadillee hin kijibsiifte nabiyyi isaanii Huudiin. Bilqaari'a, qaari'aa kijibsiisan. Qaari'aan maal? Kunillee ismun min asmaa'i yawmi alqiyaamaa jedhan, maqaa guyyaa qiyaamaa irraa ta'e keessaa tokko. Hiikkaan isaa qalbi cabsitu jechu, waan qalbii tana nama cabsaa, waan nama rifachiisaa. Qaari'a jechuun waan takkaa ati yaanne si bu'a. Watara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa ka Rabbiinu jedhu, walaakin azaaba Allaahi shadiid, inna azaaba Allaahi la shadiid. Nama isaanii machaayanii akkanuma deemanii argitaadha. Rabbiin waa dhuganii hin machoofne jedha. Azaaba Rabbii waan itti as deemu jiru, waan isaan eeggatu arganii jennaan machaawanii. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, watada'u dhaatu hamlin hamlahaa, isiin waa garaa qabdullee garaa darbiti. Huwa alqaari'a, guyyaa ijoolleen arriin itti baasu, qalbi cabsituun kan rifuu irraa. Kana kijibsiisanii jedhe ummanni Samuudiif ummanni Caadillee. Kazzabat, hin kijibsiifte. Samuudun, ummanni Samuudii hin kijibsiifte. Samuud ganda tokko, ganda Hijri jedhamu qubatanii jedhan. Ummanni kun, Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi gaafa Tabuuk deemu saabaa waliin karaa san dabran. Ganda kana keessa dafaa nuun dabraadha Rasuulli alamaa. Ganda Rabbiin balaa itti buusee ummata kana itti halaake dafaa keessaan nuu bahaa jedhe Rasuulli alamaa. Duuba ummanni Samuudii tun Nabiyyallaahi Saalih guyyaa qiyaamaati jira amanaa fudhadhaa jennaan in kijibsiifteedha Rabbiin. Wacaadun, ummanni Caadillee hin kijibsiifte. Bilqaari'a, qalbi cabsituu kijibsiisan, qiyaamaa kijibsiisan. Fa'ammaa Samuud, Rabbiin duuba eega kijibsiisanii maal ta'an? Duuba nagahan hin offolle, nagaya hin baane. Fa'ammaa Samuudun, dhugamatti ummanni Samuud, fa'uhlikuu, ni halaakamanii. Rabbiin lafarraa isaan balleessee jedha ummat Samuudii kan. Maaliin jennaan, bixaagiya, sababaa isaan jallataniif. Bixaagiya, sababa axaagiya huwa dhunuub kamaa qaala Mujaahid, akkuma Mujaahid jedhu xaagiyaan dhunuub. Duuba zambiin asii shirki. Malee cubbuu biraatii miti. Shirkii bakka biraa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu: وأما عاد فأهلكوا بريح كذبت ثمود بطغواها. كذبت ثمود بطغواها. Sababaa jallinna isaaniitiif kijibsiisanii jira nabiyyii isaanii Saalihii fi guyyaa qiyaamaallee. Kanaaf asitti illee amma بالطاغية. طاغية warri garii waan jedhu: الصيحة التي أسكتتهم وزلزلت التي أسكنتهم. صيحة jedhan iyyiinsa malaayikaa xaaqiyaa kan. Warri gariin xaaqiyaa gosa warra gaala san waraanee ajjeeseeti jedhan. Sababaa gosa xaaqiyaa jedhamtu saniif ummanni kuwan illee Rabbiin lafarraa balleesse. الله أعلم. Ammoo aayaa biraatiillee wal bira qabnee yoo kalaallu irra wanni deemsisaa: فأما ثمود, dhugamatti ummanni Thamuud, فأهلكوا, ni halaakaman, بالطاغية. Ba'aa tana sababiyaa goone sababaa shirkii hojjetaniif, sababaa cubbuu hojjetaniif Rabbiin lafarraa isaan balleessa. Cubbuun asii shirki akkuma Mujaahid jedhu. وأما عاد, ammoo ummanni Caade, Rabbiin سبحانه وتعالى, فأهلكوا, isaan ni halaakaman. Ummanni Caadi, ummanni Nabiyyallaahi Huud itti ergame ni halaakaman. Maaliin halaakaman? بريح صرصر عاتية. بريح, qilleensaan halaakamani. Rabbiin bubbee صرصر didichitu bubbiftu, yoo bubbiftu sagalee qabdii jedhan, vuu jedhaa deemti jedhan. Kanaan Rabbiin lafarraa isaan halaake. Duumessa osoo isaan jedhanii eegan qilleensi sun lafarraa ummata kana halaake. وأما عاد, dhugamatti ummanni Caad, فأهلكوا, ni halaakaman, بريح, qilleensa, qilleensaan halaakaman, bubbeen, صرصر, bubbee didichu ka sagalee qabu, عاتية, jabduu tataate, humna qabdi. Kanaan Rabbiin سبحانه وتعالى عاتية شديد الهبوب, ta akkaan bubbiftu kanaan isaan halaakee. Rabbiin سبحانه وتعالى سخرها عليهم, سخرها عليهم, isaanitti gallakkisa Rabbiin سبحانه وتعالى qilleensa kana. سلطها عليهم, isaanirratti gallakkise qilleensa kana, bubbee bubbisu kan ka humna guddaa qabu kan Rabbiin isaanii gallakkise. Guyyaa takka irraa bubbisee yookiin sa'a 2, sa'a 3 itti bubbisee irraa ol hin qabanne Rabbiin سبحانه وتعالى. بل سخرها عليهم, isaanitti gallakkise Rabbiin سبحانه وتعالى bubbee tana, سبع ليال وثمانية أيام jedha Rabbiin. سبع ليال, halkan 7f, halkan 7f, وثمانية أيام, guyyoota 8, حسوما, walitti dhaabe, walit dhaabe. Halkan 7f guyyaa 8 ka gargar hin kutin, ka sa'aa takkaaf qilleensi kun ka akkana humna qabu kun, ka didichu, ka sagalee qabu kun isaan irraa hin dhaabbatin. سخرها عليهم, isaanitti gallakkise Rabbiin سبحانه وتعالى. سبع ليال, halkan 7f, وثمانية أيام, guyyoowwan 8, حسوما, walit dhaabe. Torbee takka jechuu obboleeyyan. Halkan 7f guyyaan 8 guyyaa 15 miti. Torbaan takka guutu, torbaan takka Rabbiin سبحانه وتعالى qilleensa kana. Ummata Aadii kanatti gadhiise Rabbiin. Kanaan lafarraa isaan balleesse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Eega sani Rabbiin nu hime duuba. Akkam ta'an? Eega Rabbiin torbaan takka ummata kana qilleensa akkana humna qabu kana itti gadhiise, akkam ta'e ummanni kun? Fatara alqawma fiihaa sar'aa. Yaa Muhammad, silaa osoo achi jiraatte, fataraa ni garta, alqawma, ummata Aadii san silaa ni garta, fiihaa sar'aa, isaanii kukkufanii jiranii gartaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fatara alqawma, ummata kana hin garta, fiihaa, lafa isaanii san keessatti, sar'aa, ka kukkufanii jiran gartaa jedheen Rabbiin. Ka'annahum, akkamii kukkufan jennaan, ka'annahum, akka waan, a'jaaz, hundee, naklin, timira, khaawiyatin, keessi duwwaa, keessi isaa qilleensi keessaan seenee, afaan kanaan seenee, duubaan gingilchee, waan garaa meeshota garaa kana keessaa keessaa baaseedhaan. Duuba ummanni kun Rabbii yoo sifeessu, yoo nu himu, eega guyyaa 7 Rabbiin qilleensa kana itti gadhaabeeti keessi isaanii duwwaadhe. Keessaa waan keessa jira kana, mi'a garaa, meeshaa garaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa keessaa baasee jira. Akkanatti Rabbiin isaan halaake, obboleeyyan. Azaaba gamga'u. Qilleensi garaa namaa keessa seenee meeshaa garaa namaa keessa jiru, mandhimaanii fi tiruu fi sombaa fi waan garaa keessa jiru kana qilleensi si keessaa yaasee, timira keessi duwwaatiif fakkeesse Rabbiin. Akka timira keessi isaa rirmi nyaatee jigee kufee ciisuutitti akkasi ummata kana silaa gartaa dhusu achi jiraatte, yaa Nabi Muhammad. Maaltu kanaan isaan ga'e? Isaantu Rabbi dide, nabiyyii didan, guyyaa tana didan, haaqaa tana didan in jirtuu. Rasuulli alamaa salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi, nusirtu bisab'a wa ahlakat ilcaadi biddabur jedhe. Rasuulli alamaa, Rabbiin qilleensa saba jedhamuun na qarqaaree jedhe. Ana ammoo ummanni Aadi qilleensa Dabuur jedhamtuun Rabbiin lafarraa isaan fixee jedhe. Maqaa qilleensaati malee gama dabuubii kanaa as bubbiftii jechuu miti. Maqaa qilleensaati Dabuur jedhaniin. Hadiisa biraatiin Rasuulli alama alayhi salaatu wasalaam, maa fataha Allahu alaa Aadin, wallaahi Rabbiin qilleensa san hin bannee jedhe. Laal, alaa Aad, ummata Aadi ka akkanatti Rabbiin guyyaa 7 itti gallakkisee qilleensa kana, qilleensi kun meeshaa garaa keessaa keessaa yaasee, muka timiraa ka keessi duwwaa akkasin Rabbiin fakkeessa kana itti gadi hin lakkifne jedhe. Alaa Aadin min riixin hattaa uhlikuu fiihaa illaa misla mawdi'i ilkhaatim. Allahu akbar. Qilleensa ubbiraa qabu keessaa Rabbiin, mee humna Rabbii ilaala, wallaahi. Kaaznaa Rabbii ilaali. Qilleensa ubbiraa qabu ka yoo fedhe waa fedhe ittiin balleessuu danda'u, haga qubee qubaa kan hagana takka, obboleeyyan, qubee qubaa haganuma banee jedhe Rabbiin. Kaaznaa qilleensaa ka itti cufee jiru irraa wanni Rabbiin bane haga banaa qubee laal, hagasuma takka bane Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qilleensa hagasiin bayetu ummata kan akkana lafarraa fixe. Osoo haga fooddaa takkaa baname hoo, osoo haga balbala takkaa Rabbiin qilleensa kana xiqqoo akkana irraa bane hoo, addunyaan hin haftu jechuu beeki. Qaawwa haga qubeetiin kaaznaa ofii irraa Rabbiin hagasin ga'u jedhee bara, hagasuyyuu hin jenne, hagasin ga'u, qaawwa haga qubee Rabbiin ummata kanatti hin banne jedhe. Qilleensa kanatu ummata kana lafarraa halaakee lafarraa balleesse. Kanaaf jabeenni wallaahi ka Allahaati. Humni ka Allahaati. Dandeettiin ta Allahaati. Akkanatti lafarraa halaakee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fahal taraa lahum min baaqiyaa eegasiillee. Fahal sila taraa hin gartaa. Lahum ummata caadii kanaaf ni garta. Min baaqiya nama hafe. Namuma hafe wayii hin gartaa. Ummata na dide ka islaamaa yoo taate malee. Ka nabiyyallaahi Huudi waliin Rabbiin hambise yoo taate malee. Kaafira dide guyyaa qiyaamaa amanuu dide. Nabiyyallaahi Huudiin dura dhaabbate tokkuman gartaadha Rabbiin balaa kana jalaa kaafee hin jiraa jedhe wallaahi hin jiru. Fahal taraa sila hin garta lahum ummata caadii kanaaf ka kaafiraa kanaaf min baaqiya waan hafe wayii hin gartaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wajaa'a fir'aawnu warra asi bira nu dabre Rabbiin akka isaan itti kijibsisanillee akka isaan halaakellee duuba haaqaan tana amma haaqaan haqa gootuun guyyaa kanaadhe guyyaa ummanni waan kana cufa kijibsiisee balaan akkanaa itti dhaqqabe waan kana haqqii ta'uu guyyaa san argani Rabbiin saniin kakachu jira. Wajaa hin dhufee jedha Rabbiin eegasi ammallee. Fir'aawnu fir'aawna dhufee jedhe. Wajaa hin dhufe. Fir'aawnu fir'aawna dhufee jedhe eega ummata kanaati. Wal min qabli. Wajaa hin dhufe fir'aawnu fir'aawna dhufe. Waman qablahu warri isaan dura jirullee. Fir'aawni dura warri jirullee. Wal mu'tafikaat ummanni kijiba uumanillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ummanni kun kam jennaan ummata nabiyyallaahi Luux itti ergame. Ummata kanatti fedhe Rabbiin asitti. Kijibni isaan asi uuman maal jennaan aadaa dhiisanii Rabbiin dubartii uume haga waliin rafan. Isaan ammoo faallaa dhiira waliin rafan. Kijibni isaan uuman addunyaa irratti takkaayyuu waan hin dalagamne, waan hin dhagayamne, waan hin hojjatamne hojjattanii jedheen nabiyyiin isaanii. Sanitti fedhe Rabbiin. Wajaa hin dhufe Fir'aawnu Fir'aawnillee hin dhufe. Waman qablahu warri isaan duraallee Fir'aawniin dura ka jiru. Ummata hedduu kaa. Wal mu'tafikaat san keessaa kun ummata kana ummata nabiyyallaahi Luux itti ergame bil khaaxi'a cubbuu gurguddoon gad dhufanii jedha Rabbi. Waan takkaa ummanni asiin dura hin hojjanne hojjatanii jedhe. Fa'asaw jedha Rabbiin in didanii jedhe ummanni kun. Rasuula Rabbihim ergamaa Rabbii isaanii didan. Fir'awn nabiyyallaahi Muusaa fi Haaruun itti erge Rabbiin ni didan. Mu'tafikaan ummata nabiyyallaahi Luux Rabbiin nabiyyallaahi Luuxiin itti erge in didan. Fa'asaw hin didan. Rasuula Rabbihim ergamaa Rabbii isaanii didan. Fa'akadhahum duuba Rabbiin isaan qabe kaa. Rabbiin isaan qabe amma. Akhzatan qabiinsa raabiya jabduu isaan qabe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Jabiinsa jabduu ka harkaa baafachuu hin dandeenye Rabbiin isaan qabe. Duuba Rabbiin waan jedhe eegasi. Innaa lammaa xagal maa'u hamalnaakum fil jaariya. Innaa nuti lammaa waqtii xagaa guute ol ta'e almaa waqtii bishaan guutee ol ta'e hamalnaakum isin feenee jedha Rabbiin anaaf siin dubbata. Warra gaafsan aayaan itti buuteen dubbata. Anaafatillee keessuma jirra. Si feenee isin feenee jechuu jira Rabbiin. Innaa nuti lammaa waqtii xagaa guute almaa'u waqtii bishaan guute gaafa nabiyyallaahi Nuuh doonii midhaafadha jedheen Rabbiin. Eegasi bishaan kun samii irraa garroobi jedheen dacheenillee ol burqisi jedheen waan si keessa jiru. Bishaan ni guute amma. Kana dubbachuu jira. Hamalnaakum isin feenee jedhe. Yoom nu fe'e Rabbiin achi gubbatti? Warruma zabana sanii Islaamuma zabana sanii ka Nabiyyallaahi Nuuhi waliin jiru doonii yaabbatee naga bahe yoom nu fe'e hortee isaaniiti nuti. Abboota teenna isaan akaakayyoota teenna isaan achi galla garri biraa garri deemnu hin jiru. Warri kun ka dhume. Hortee warra san diin doonii isa irra hafeeti nu achi galla. Kanaaf Rabbiin abboota teenna ta gaafsan islaamummaa fudhattee doonii san yaabbattee Nabiyyallaahi Nuuhi waliin haftee isaan dubbachu jira dudda warraa keessaa baane nuti. Anaafati illee achi keessa jira. Kanaaf hamalnaakum jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isin feenee jedhe. Wallaahi na'am nu fe'ee jira gaafsan achi gubbatti. Maaliif jennaan horteen biraan jiru kaa. Uumaan akka Nabiyyallaahi Luux yoo fixe ka Ibraahim hafuu miti gaafsan. Gaafsan cufuman lafarraa dhumate. Eega horteen doonii sanirra haftee ammallee kaafirri biraallee gabbaye. Kaafirri biraallee eegasii gabbaye. Malee gaafsan wanni takka namni warra gaafsan Nabiyyallaahi Nuuxii waliin doonii gubba fe'ama san malee ka biraan hafe. Sanumarraa ammallee kaafirri biraa argamaa dhufe jechuudha. Innaa nuti lammaa waqtii xagaa guute almaa'u bishaan waqtii bishaan guute kunillee kan dacheellee ol maddee ka samiillee Rabbiin garroo bedhee samiinillee eegasi amma islaamaa Nabiyyallaahi Nuuxiin Islaama irra naa guuri jedheen Rabbiin. Uumaa biraallee ka bineessaallee kormaaf dhalaa kormaaf dhalaa tokko tokko irra naa guuriitii kan wani halaakaa dheen Rabbiin. Nama ammoo ka islaamaa cufa irra bahe. Uumaan biraa ammoo kormaaf dhalaa tokko tokko Rabbiin irra guure. Hamalnaakum isin feenee jedhe waqtii bishaan san guute. Biljaariya filjaariya doonii sanitti isin feeneedha Rabbiin. Doon Nabiyyallaahi Nuuh mismaarii walit dhahee walin midhaas sanitti isin feene Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Linajcalahaa lakum. Linajcalahaa doonii san godhuudhaaf haan damiirri doonii. Linajcalahaa lakum doonii san isinii godhuudhaaf tadhkiratan gorsa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ittiin gorfamtanii jedhu. Maaliif? Rabbiin waan akkanaatitti عادت الدمير على الجنس للدلالة المعنى عليه وأبقينا لكم من جنسها ما تركبون على تيار الماء في البحار يا ربي دوني تنسني هم بنيت أكسي تبرامي أفتني بحر اتيابتني هدى ديمو جرتني جد وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون أكم آية براك يسجل إسني قوني ربين من الفلك دوني إرى والأنعام بيلدا إرى قالت في ربين ما تركبون ويابتن إسني قوني آية تنجج آية ربين أسد دبتن لنجعلها إن قوني جد دوني تن لكم إسني تذكرة قرصة ittiin gorfamtanii rabbi rabbi waan kana nu laaffisettanii wataciyahaa akka haffastuufi jedha rabbiin akka haffastuufi jedhe akka qabattuufi jedhe udhunun gurri waaciya waa haffastu waa qabachuu dandeettu Qissaa kana akka Rabbiin isin itti fe'ee gaafsan nagaan itti isin baase akka haffastee waan kana gorsaaf yeroo cufa kanarra akka jiraattuuf akkas isinii godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Linaj'alahaa ni goone haan damiirri doonitti deebi'aa doonii tana hin goone lakum isiniif. Tadhkiratan gorsa akka ittiin gorfamtaniif ya Rabbiin. Wata'iyahaa akka haffastuufi jedhe laal. Udhunun gurri waaciya waa haffastu haffastee akka waan kana ittiin gorfamtuuf ya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Darsii teena taadhaa insha Allah asumarratti dhaabna Rabbiin yoo nuu fedhe insha Allah guyyaa borii bakka dhaabne kanarraa ka itti fufnu taanaa jechuu Rabbiin warra baratee guyyaa qiyaamaa miizana kheyrii irratti isaaf hisaabamu Rabbiin nu haa taasisu. Hadha wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh.